ageessanitti Sumayyaan deebii deebiste jechuudha. Deebii deebiste. Eenyuufi nama isheen deebistuufis beektu qaba. Se'idoo fi Beezaa. Se'idoo Beezaadha. Deebii deebiste jechuudha. Kanaan dura maal hojjetaniiru viidiyoo akkamii? Viidiyoo wayyaa misirroo uffatanii Beezaan boossee hojjetaniiru. Tokko. Lammatammoo jechuudha. Kan hijaaba uffattee Beezaan dhuftee sakaleessaa jechuudha. Achiyoo ergasii gidduutti immoo Sumayyaa fi Beezaa wal arganii turan. Amma gaa sa'asitti immoo Sumayyaan keessan deebii kennite jechuudha. Garuu kaleessa maaltu ta'e waan wal fakkaatan tokko ta'eera yoo yaadattu ta'e. Waan wal fakkaatan tokko ta'eera kan Sumayyaa sinitti hima waan isheen jette. Sumayyaan qorraatiidha. Kalas qorraat. Abbaate. Qorratnaan qorratuudha. Yoo qorratan akkas qorratu. Jechuun yoo garaa kutatan garaa kutachuudha. Maal goota reesh? Dubartiin garaa kutanaa si jamar kan akka dubartii hamtuun hin jirtu. Dhugaan sin hin jira. Balaafamtu dubartiin garaa shiqqat godhamnaan bishaan jige waliin qabdu garuu hamma sanatti hin boossi, hin rakkatti, hin kadhatti. Bakka hamma garaa kutattutti jechuudha. Garaa kutannaan garuu kaala sumtuu isheen deebisu. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraatan baga argeessanii. Egaa oduu gamanaa waliin makaa tokko siniif fidee dhufeetiin jira jechuudha. Waan wal fakkaatan tokko ta'eera na siniin jedhu. Kaleessa gara guyyaayyuu Se'idii Beezaadhaan siin barbaadu. Anganiin kun naadalu eda ofii humtuun jaalu anagaa sin barbaadu jedhe. Sin barbaadu bakka si arguun fedhu. Deemi an qopheeffadheetiin jira deemi jedheen. Dhugumayyuu deemi jechuun ni qaba. Sin barbaadu jechuun ni qaba. Maali qodaa wal fakkaatu meeshaa wal fakkaatu wal bira fannisuu jedhe Oromoo. Waan wal hin fakkaanne amma wal bira fannisan amma. Saalaa keessa waan saalaa mi'a saalaatu ta'a. Achiyoo kiichinii mi'a kiichinii ta'a. Gorfaa mi'a gorfaatu ta'a. Okay? Kan kiichinii ufee gorfaa keessa hin taa'u. Kan maxxabaqaa ufee gorfaa keessa hin taa'u. Kana ta'e jechuudha. Kanaaf Se'idoof Beezaan akkasi. Walirraa tasan ta'anii, humaatiin hin ta'anii. Maatiin waanti wal argan tokko hin jiru. Dhiiraaf dubartii yoo ta'an sammuu uumamadha. Tokko. Achi yoo deemne immoo ayyuufaa jechuudha. Ayyuuni ammuunis sin barbaadu. Ika hiwatee wajjii. Inni akkasitti ani huuqqadheera bakka. Jiruun koo huuqqate ani huuqqadheera. Adaraa kee jiruu koo keessaa bahi kalaas. Adaraa kee na dhiisi. Edeenis. Get out. Nagarree jarri lamaanuu hin deemanii jechuudha. Jarri lamaanuu geraat godhaman. Wal fakkaatamti. Adeemsi wal fakkaataa jarittiin illee wal fakkaattu gosa tokko. Beezaa fi Ayyuun durumayyuu hiriyaa turan hin yaadattu yoo ta'e. Seenaan yaadattu miti seenaan dagattan. Ayyuu Beezaan hiriyaa turanii dura wal dabaddabanii Ayyuun funyaan cabsiteetu irraa gorte malee. Kanaaf jarri lamaan wal fakkaatu waan ta'eef hojiin isaaniis dalagaan isaaniis tokkumadha. Namni akkuma akkaasaatti wal faanaa hiriira. Kana maalni ree hojiin isaaniis tokkodha. Wal jala deddeebi'u akkana wal jala deddeebi'u. Ammuun keessan ani bakka rakkadhe humna kootii ol ta'e bannaatish adaraa kee bakka gaarii hunda si yaada. Jiruun kee haa milkaa'u. Ati amala qabeettiidha jedheen. Hin gogowwamsa ta'e hin dadaadhisa ta'e beeku. Ati amala qabeettiidha. Akkadhe kabaja ati maatii keetiif qabdu immoo maatii ishii bushiti jedhee kabaja ati maatii keetiif qabdu jedhee. Kanaafuu Ayyuun akkasiin ilaaltanii akkasiin yaaddan miti jedhe. Ayyuunis dhuftee soor jetteen bakka ani waa lama yaadeenidha. Tokko gaafa ati akkana na gargaartee maal jettu dhiirri kun maaltu keessa jira waa'ee isaa fi maalidha waa'ee koo kan inni yaadee na gargaaree. Nama gaarii dhamti gaarii anaaf yaadamti gaariin kun immoo ankoo ta'uu qaba jedheen amalaan dhufee
amalaan ta'uu dinnaan humnaan dhufee humnaanis ta'uu didee kanaafuu soorii ifa manaa godhii garuu waadaa naa galeette maalinaan yeroon si barbaadutti yeroo rakkadhutti qofaa koo waan ta'eef si qofaan na gorsa situ natti dhiyaata waan ta'eef yeroo rakkadhu yeroo waan tokko akka naa dhiyaattu kana biratti argamtu waadaa naa galii garuu jiruu kee keessan seenu gaarii hunduu si quunnamu milkaa'ii waan feete waan barbaadde faana argadhu jiraadhu jettee sanuu ijaabamu uffattee dhufte gowwamsaa sana isa gowwamsite Saidoo qilee buuste qilee kee baasuu dadhabne wajjin akkanallee gaduma ilaalaa jirru akkas jennu sana ijaaba uffattee dhufte jechuudha. Maaliif xinnoo garaa naaf ana'uu laata jettee ta'e hin beeku. Akkas ta'uu keessanii bye bye danaa naat bye bye jedhee amuun geggeesse. Saidoon immoo sin barbaadu afaan Oromoodhaan kan Saidoon kan ammoo fa Amaarinya kolfee tokko moo jira naan kolfummoo kan hin jaallanne yeroo hundaa akka inni bu'u kan barbaadullee jira namni kolfee ishii bu'uun yeroon bu'us nan bu'a yeroon kolfus nan kolfa you know kalas jiru biyya lama ungaan boo'ichaaf kolfamti duunuu jira. Duunis jireenyi suuraan paaralalii lafa kanarratti biyya kanarratti jechuudha. Amma afuurri kun nu keessa jirtutti huma labalabamna gaafa deemne immoo ma'assalaamaa iddoo nafamne deemna. Innaa akkasitti siniin jedha waan lama wal faana kaleessa geggeessinee galateeffannaa irra turre siniin jedha. Galatuma gashaa turre yaa'u giddiidha wanti ta'uun jiru fedhii fi walii galtee yoo ta'e jaalala yoo ta'e malee humtuun ta'u maqaa wal balleessuu ta'a acceptance of hir'isuu ta'a fudhatama ofii badaa minaamin kanaan ayyuun geggeessamte yaa'u ayyuun bare beekuma akkana taati malee dhugaa dubbachuudhaaf ayyuu koo harkashii ungatee nama fuudhu baay'ee jira garuu ayyuun hin dhageessu. Talgo ani asin tokki bilbila wanti kilkil akka ilmoo re'eetti gon kilkilitti gon hin dhageessu. Kun immoo isheen baasu. Isheen immoo beekti of ilaalti waan fakkaattu beekti. Akka bareeddu beekti moodelisti akka taate garuu muxxan giggim bakka. Beezaa ta'e ani waan isheedhaan jedhu tokko qaba. Acha dhufuu amashii beezaa waan isheedhaan jedhu geeti. Uga ayu harka dhibba ayu percentage dhibba ayu over beza jalateet beza waan jedhu qaba beekwan ana bere what is barumsa wash faida yoona jenne wash faida barumsa ayu shegana barachartu wayu inna wayne Sumayyaa sashenyet sinitti nimne bakka Sumayyaa sashenyet sinitti maraqii qaadee maara inni wes rakkoon hin jiru maal waluma bira jirra waan ta'eef Sumayyaan garuu dubbattee jirti waa'ee beezaatti jechuudha. Warreen hordoftoonni Sumayyaa immoo maal jedhan seetanii Saidiin jechuudha. Ati beezaa miti otoo kan akka beezaa kudhan fuuteeyyuu Sumayyaadhaan maaltu hir'ata Sumayyaarra maaltu hir'ata jedhanii turan jechuudha. Dubartittii kanarraa fagaachuu hin dandeenyaati. Otoo dandeesse otoo barbaaddeeti haadha manaa kee maatiitti ergitee iddoo isaan jiratti warratti ergiteetu asuma jirti waan ta'eef araarfatta. Kanaafuu Saidoollee akkanatti irra deeman jechuudha sababa beezaa kanatti yeroo ayyuullee amma tokko Saidoon kabaju bar ayyuu faana amma tokko bakka ichi maal jedhuun maraatu ibdi jedhu malee ayyuu faana Saidoon tuqan maraatuudha ibdiidha namni ayyuudhaan jedhu malee Saidoon amma garuu Saidoon reject godhanii tuffatanii bagayyuu sirraa fagaatteedha Sumayyaan bagayyuu sirraa fagaattee. Edaati nama akkasiiti naan jedhu maaliifi Saidoonni dhaaba badhelan iddoo hulmaan kee iddootti nama faana dhaabbattu namatti faana argamtu murteessaadha. Gatii kee hir'isa namni sun nama gaarii nama sirrii nama waan sirrii hojjetu yoo ta'e atillee faanuma sirrii ta'aa deemta. Nama kashlabbee nama bakka
waanuma ta'e wayii waan sirriin hojjenne oolmaashii sirriin taane faana ooltataan atis akkuma nama sanaatti ilaalan. Kanaaf Saayidoo amma fudhatama isaa 0 godhanii riijeekti godhanii tuffatan. Dhugaa dubbachuudha. Saayidoon ammallee haga beezaa wajjin argamuu hin dhiisnetti tuffatamaadha. Qopheeffadheera dhamti. Qopheeffadheera jedha. Garuu nama qopheeffate sana nama akkamiiti laatamas namni sun soonyoo akka ta'e yaaddoo keessa jirra baramas. Nama akkamii nama isa fakkaatu. Nama jechuun Saayidoo madaalu jira barama. Amantaadhaan tokkoffaan amantaadha. Awwaalshee amantaadha. Sakaan isaantu haasee walii gala. Nu garuu kan asii achi ilaallu amantaadhaan wal fakkaatan gosa tokko ta'anii yoo dhufan okay. Keessa maal beekne keessaan isaantu walii gala. Garuu hangafni dubbii amantaa waan ta'eef namni hunduu karaa lamaanuu aaree jiraat siniin jedhaga.